Qophii Iyyaafannoo. Oduu qophii iyyaafannoo qindeeffannee dhiyaannee jirra oduu wajjin ani iyyaafataadha. Qophii har'aan tanaa tana keessatti markaza ajaa'ibaa markaza Xariiqul Janna kan ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa ustaaza Abu Ammaariin hundeeffame kan iyyaafannu ta'a hanga dhumaan nu hordofaan afeerraa keenya. Akkuma beekamu markazni Xariiqul Jannaa toora aappii onlaayinii mootiin barumsa Islaamaa bifa ajaa'ibaatiin bifa nama hawwatuun kan akka jiru nuuf himanii jiru. Akkasumas aqiidaa fi quraanaa fi huruufaa fi kan kana fakkaatan barsiisaa akka jiru nuuf himanii jiru. Kanneen hanga footoo oduutii guutuu isaa maammeen akkatti aanutti nuuf dhiyeessaa daawwannee walitti deebina. Kabajamtoota daawwattoota keenya iyyaafannoon teenya tanarraa gama markaza Xariiqul Janna gama markaza karaa jannataatii hanga dhumaan nu hordofaa isiniin jenna. Iyyaafannoo iyyataa tan ziyaaraa boleeyyanii barreeffadhe manaa bahe ergaa tiyyaan dhufee ani nagee baltuu laata jechaan gaafii toona deebiftanii. Gama markaza Xariiqul Jannaa imallee konkolaataa kaffaltiirraa bilisaa liinkii isaanii yaabbannee gad seennee jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته Gaafa yaada welcome afaan Oromootiin እንኳን ደህና መጣችሁ ጎንደሚፍ ጎንጀሪም fi Gondarin jedhan isa. Miskiina. أهلا وسهلا afaan warra jannataatiin kunoo. Ayyee marhaban taate. Hundaanuu isin simana yaayyaafata Galatoom. emmi online mashallah welcome ana dhufu baga nagaan dhuftanii. Marhaban baga nagaan na eedan jechuun barbaada. Na simachuu keessaniif galatooma ulfaadhaan isin jechuu barbaada. Allah. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu irra deebinee ammaas Ustaaz Abu Ammaar baga nagaan na eedan. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أنا دفو بغنا جهان دفتني سنين جنة يا فتا كينيا بغنا جهان دفتن مجيء مبارك قبسuma gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna. Okay, baga nagaan nu simattanii galatoomaa isin jechuun barbaada inshaallah. Hayyee mee Ustaaz Abu Ammaar markazni keessan toora aappii online imoo tanaan barsiisaa jira. Mee haalli barumsaa baruu fi barsiisuu isaa hoo maal fakkaata inshaallah? Mee markaza Xariiqul Jannaa nuuf ibsa inshaallah. Markazni Xariiqul Jannaa hundeeffamni isaa as dhihoodha. Hijiraa 1445 ji'a 10ffaa guyyaa 19 kan hundaa'edha. Baatii muraasa keessatti barattoota hanga nama 15 fi 12 jidduu kana horatee jira. Gosa barnootaa Alqaa'idaa irraa kaasee akkasuma Qur'aana kana qofaahuu mitii guutuu isaatitti usuularraa akka buluugaa riyaada ilaa tajriidaatitti kan barsiisuudha. Risaalaa xixiqqaa akka duruusul muhimmaa wakadhaalika khudha aqiidataka makaarijaa fi tajwiida hundinuu kan baratamuudha isiniin jenna iyyaafataa keenya. Gama barnootaatiin kana fakkaata. Gama barnootaatiin kana faatu as keessa baratamaa jira jechuun inshaallah. Hayyee mee inshaallah Yeroo ammaa haala kamiin barachuu jirtanii gama fuulduraatti inshallah haala kamiin barachuudhaaf karoora qabdan mee? Haalli nuti uf dura kanatti barsiisuudhaaf qophiitti qabnu insha Allahu ta'ala jijjiirama guddaadhaan barattoota kanas jijjiirree isaan irra duniyaa carraaquudhaaf biyya isaanii irraa bahanis hiree kana Rabbiin isaaniif qoode. Hiree Rabbiin isaaniif qoode kanatti nulleen bakka buunee diinal islaam hamma Rabbi nuuf laaffiseen isaan barsiisuudhaaf qophiidha. Akkasuma mootuu barachaallee jiranii markazoota hedduu irratti sumayyootaaf bilaalonni keenya kan barataa jiraniidha. Nulleen inshaa Allah hamma Rabbi nuuf laaffise bira dhaabbannee sumayyoota kana bilaalota kana jabeeffanna jechuudhaan kan itti fufaa jirru uf durattis haala bareedaadhaan haala kanarra nama hawatuun barsiisuudhaaf qophiidha inshaa Allah. Mee warra ob akkuma gartee barattoota keessanii kana dalagataaf biyyaa bahee yeroo isaanii bakka hin taane qisaasaa jiru yeroo isaanii qaalii tana bakka hin taane fixaa jiru maal jettan dhaamsa akkam qabdaniif? Dhaamsi ani qabuu fi Dursa irratti hundi keessanuu obboleewwan keenya kan sumayyootaaf kan bilaalotaa kan toora aappii feesbuukii fi akkasuma tiktak irratti argamtan kan yeroo keessan gubaa jirtan osoo waayifaa madaamii fayyadamtanuu osoo haalli isiniif mijatuu diinal islaam baratamuu jiru osoo agartan irraa garagaltan rabbii keessan sodaadhaa gama rabbii deebi'aa koottaa baradhaadhaa ee markazoota hedduutu karaa toora aappii imoo akkasuma mootuu Ammaas kana qofaahuu miti hedduutuuyyuu jira koottaa kana hundarrattuuhuu baradhaadha. Imo fi akkasuma ammaas WhatsApp irratti aappiiwwan qur'aanni diinal islaam irraan baratamu hundarratti koottaa baradhaadha isiniin jenna. Yaamsa kanaan dhiheessaafi. TikTokiin isin hin fayyadu, Facebookiin isin hin fayyadu. Follow guyyaa akhiraatiif ol kaahatantu caala. Follown har'a namaa tuqan ka namni sii tuqee maallaqa ittiin argattu bu'aa siin qabu. Ka akhiraa ka guyyaa borii kanatu caala. Koottu kuusadhu. Baankii Rabbii keessatti yeroo kee fixi. Rabbii yeroo kee irraa si gaafata. Guyyaa qiyaamaadhaa osoo hin gaafatamne koottuun jaayyaa iyyaaftaa kan jedhu. Hayyee inshallah, mee ustaazan imo irra barsiisuu jiranii fi akkasuma barattoota imo irra baratu jiraniif maal dhaamtan inshallah? Dhaamsi koo ustaazota imoo irratti barsiisan hunda isaaniitiifuu dursa sodaa Rabbiitiin dhaama. Akkasuma barattootaafis waan barsiisuu jirtan kana ibtighaa'a liwajhillaahiidhaaf, barbaacha fuula Rabbiitiif barsiisaa jechuudhaan isaaniif dhaama. Ustaazota keenyaaf, sumayyoota keenyaafis markaza keessan jabeeffadha, akkasuma immootu ustaaza keessan waan inni beeku gadi qabaa irraa baradhaa jechuu kana isaanii dhaama. Dhaamsa bareedaadha nuuf dhaamtani. Walumaa galattu inshallah dhaamsa keessan hedduu takka das nama ja'a. Mee xumura irratti maal dhaammattu, Ustaaz Abu Ammaar? Dhaamsi koo xumuraa akka waliigalaatti kanin an dhaamuu barbaadu, warroonni karaa onlaayinaa irratti barnoota diinal islaam barachaa jirtan, diin Rabbii hiree guddaa Rabbiin isiniif kennee jira. Rabbiin abbaa jaallateef diinii kenna. Ka jibbee fi ka jaalateefis duniyaa numa kennaa. Kun immoo qooda Rabbiiti. Qooda Rabbiin isiniif kenne kana irratti nuuf jabaadhaa. Barnoota keessan kan itti jirtan jabeeffadhaa. Ustaaza markaza keessanii kan irraa barachaa jirtan jabeeffadhaa, irraa baradhaa. Irra finaa, sa'aatii keessan hin gubinaa. Hundi keessanuu sodaa Rabbii qabaadhaa. Yoo sodaa Rabbii qabaattan barnoota diinal islaam ni barattu. Rabbiin Qur'aana keessatti "Wattaqullaha wa yucallimukumullah", Rabbiin sodaadhaa, Rabbiin isin barsiisaa je'ee nuuf dubbata. Kanaaf hundi keessanuuhu sodaa Rabbii keessanii qabaadhaa, yoos waa hundaafuu barattanii jechuudhaan xumura irratti dhaama. Yee, mee Ustaaz Abu Ammaar, iyyaafataa fi daawwattoota iyyaafataatiin dhumarratti maal jetta? Iyyaafataadhaan kaniin an jechuu barbaadu, dalagaan ati itti jirtu dalagaa gaariidha, waan bareedduu dalagutti jirta, hedduu takka galatoomii, jazaakallahu khayran ahsan aljazaa'i jechuuniin barbaada. Markazoota onlaayinaa kan dhokatanii fi kan mul'atan hunda isaa wal qixxeessina iyyaafannee jechuudhaan iyyaafatu jirtanii, iyyaafannoon keessan itti haa fuftu, as qofatti dhaabatuu hin qabdu. Ilaa hanga silaa markazoota kan Zuumii fi Watsaappii hundatti deemee iyyaafatuu qaba. Khayrii guddoo irra jirtanii, jabaadhaadhaan isiniin jaa. Ani gama kooti asumattiin xumura. Karaa amiiraatittiin isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Baga nagaan dhuftanii gara markaza Marhaban. Keenyaatti. Baga nagaan na eegdanii, aanaa eegamu isin jechuun barbaada. Mee Ummu Farhaan, akkami haalli baruuf barsiisuu markaza keessanii, maal fakkaata? Wallahi baruuf barsiisuun markaza kennaa hedduu takka namatti tola, maasha Allaadha. Okay. Mee Ummu Farhaan, erga gartee markaza kana keessa seentanii fi jijjiirama fiddan nuuf ibsuu dandeessanii mee? Ibsuu hin danda'a, hedduu takka jijjiirama fide, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ani gaafa jalqabaa dhufu addunyaa dalaguu dhufe malee Qur'aana kana baradha jedhee hin dhufne. Garuu Rabbiin alhamdulillahi ta addunyaatii fi ta akiraa walitti naa qabee, alhamdulillahi waan duraan hin beekne hedduu takka baradhe, alhamdulillah. Shuruuxa Qur'aana, huruufa, waa hunda. Okay, maasha Allah, tabaarakallah, jijjiirama guddaa fidaa jirta jechuudha. Eh. Barattoota onlaayinaa imoo irra baratu jiraniif maal dhaamta inshaallah? Warra gartee quraanni nu dhibaa, nuti nuun galuu jee gartee inshaallah gama duubaatti deebi'uuf maal dhaamta? Warra gara duubaatti deebi'an kanaan gara duubaatti hin deebi'inaa jedha. Maaliif, namni dadhabu malee baratee bakka tokko hin ga'u. Qur'aanni nama dhibuun ammoo iyyuu sawwaaba lama qaba. Akkasuma namni yoo waan wallaale tokko baratee bakka guddaa tokko gaya malee, yoo wallaale jedhee duubatti irraa deebi'e, inumaayyuu kaa wallaalli wallaalumarraan dabalamti malee homaa faayidaan hin jiru. Nu dhibe jettanii irraa hin hafinaa, jabaadhaa, sirriitti baradhaa. Ka dadhabdanis, ka isin dhibus, homa takka ka madaamin isin cinqitus, ka shabakaan isin cinqus, akkasumatti jabaadhaa baradhaa jedhaan. Mee obboleeyyan keenya warra gartee barnoota hin jirreen hoo maal jettanii, warra shabakaa isaanii bakka hin taane fixu jiranii? Warra akkasii saniin ammootuyyuu wallaahi akkuma jiruun jirtu duutillee jirti. Jabaadhaa koottaatii baradhaa sa'aatii keessan bakka taanitti hin fixinaa jedhaan. Okay, maasha Allah, tabaarakallah, nuuf galatoomi siin jenna. Hayyee mee dhumarratti iyyaafataa fi daawwattoota iyyaafataatiif maal dhaamta? Hojiin keessan hedduu takka namatti tolaa jabaadhaa akkanumatti itti fufaa jedhaan. Okay, maasha Allah, tabaarakallah, nuuf galatoomii dhaamsa kee nu honnuu keetiif. Akkasuma jazaa keessan rabbi isin haa kafalu. Aamin Allahumma aamin aamin yaa rabbal aalamiin hedduu takka nuuf galatoomii nuuf ulfaadhu siin jenna. Inshallah hayyee Isinillee hayyee marhaban galatoomaa isiniin. Okay okay galata irraa nu hafaa. Okay amiirri markazaa takkaffaan mee falmattuu banadha inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kanarraa ka'aa hedduudhaan bahe. Abshir abshir. Okay mee haala baruu haala baruu fi barsiisuu markaza keessanii nuuf himaa mee gabaabinaan. Haalli markaza keenyaa alhamdulillaahi markazni keenya hedduu aarsaa barnootaa kanatti kaffalee barachaa jira. Ayyee. Ustaanni keenyallee akkasuma ganamaa galgala itti ifaajanii nu barsiisutti jirani alhamdulillah. Hedduu takka nuuf dhiphatanii hedduu takka kottaa baradhaadhanii karaa barnoota keenyaarra nu waamanii nu barsiisutti jiranii ganamaa galgalatti nutti yaadanii Rabbiin jazaa isaanii haa kaffalu wallaahi barataa jirra. Yaada dhumarratti maal nuuf kennitan? Dhumarratti daawwattoota iyyaafataatiif iyyaafataan maal jettati? Daawwattoota iyyaafataa maashaallah wallaahi hedduu takka galatooma. Dhuftanii nu jajjabeessuu keessaniif hedduu takka isin galateeffanna hundi keenyayyuu. Akkasuma markazoota hedduu iyyaafata kana gootaniif jajjabeessitanii jabaadhaa jechuu keessaniif hedduu takka isin galateeffanna galatoomaa ulfaadhaa isin jenna. Okay galata irraa na hafaan isin jechuu barbaada inshallah. Kabajamtoota daawwattoota keenya iyyaafannoo teenya irraa ta'an godhamna hanga iyyaafannoo biraatii walitti deebinu nagennu tura.